Akkam? Nagummaa. Fayyaa keeti? Akkamitti? Nagaa. Waan jedheen manaa beektoo ageessee sinseen. Maaliif maal faan duwwaatee sumaatti na jijjiirra? Siigaa jira. Namni ifam siyaasa Bitoo qabdu mataa mucaan kun waan natti tolle taa'ee waan sitti meesire. Maataan bu'oota makana isin jeeqeemu rakkoo qabu si waan asittan jallata. Nani samii keessatti waan gochaa jirta? Maal isaa deemte? Karaa maal tiga maasii shimaatu. Nama ajaa'iba! Maal ajjeetti? Mucaan kun haala salphaatti lafa ishee sitti meeqire? Innaa beekaman amma akkas asii diimteef maal bu'aa buusta? Akkas ta'an nama gidduu kiiloo isheen akkasuma maatiitti fakkaata sumaan. Kuni baal amala isheedhaan beekta kanatti haaruu qabdu. Kanaaf fala barbaanne malee siin jettee fiiguu. Fala yeroo hunda fala jetta maal arguu dandeenya amma yoo Kanaafuu obsaatii akkas haaruu qabdu. Kanaafuu waan jiru hunda tararaqasisees filannoo qabuun bara. Yeroo nu jalaa qubachaa jirti. Kanaaf ani ishee argachuudhaaf yeroo baay'ee dadhabde. amma malee immoo argachuu hin dandeessu. Kana tooftaa maaliitiin inni ishee argachuu Maal goonisa? Ati kan galsiisuu jira miti. Kutaa sana ana dukkin ture. Jedhanii fudhee seenaatu kutaa sana na dhaggeeffadhu kan. Maa qoosaa kan fuuldura keessee lafaan namaa sobne kutaa seenteetu kan lafaan namaa jettee akkas miti. Anatu fudhee ni jiraate jedhanii dhuftaan immoo kutaa tolle gadjedhiin ba'a. Kun malee ture. Kanaafuu maaltu kutaa sagalee si qabitan ni guddichi. Asxaa asuma qabu. Kanaafuu sitti ijoolleen hundumaa argaa jiru. Kanaafuu kutaa gaggeessu. Amma kee. Gonkumaa ta'u. Yoo dibellee mana gallee asuma qabu. Tokko lusiiti. Kanaafuu sitti asuma qabu. Maal godhanii akka yaadu gallee asuma. Maal suuratti beekamu boru? Ati immoo qabaa kana malee. Nyaaticha moo dafee obboleessa?
Lali, bosa ko rafa ilfi. Wini. Wala na fa? Wala na fa? Kemana pun, pilih Maya dulu. Sapu bi. Busi. Apa? Absar kambahan. Ngerti simpan ko. Salah kita. Baik. Kanambut, jeruk pun berbaju. Lagi, jeruk pun berbaju. Kenapa? Kapan lagi? Taka, kapan lagi operasi? Kapan lagi Yasin? Anak, mulai surat. Salah movie. मैं बात आती है सुन ले गाँव में वाला थीम पे कोई कम कलिशी न थीम हम भी नहीं पार Bongkuma isa kan baay'ite tooftaan uummati anis galli silakkisan jiru. Tooftaa uummachuu miti. Maal osoo yeroo buubaanne hedduu natti tola. Akkasuma dubartii tokko kun dirqamsiisanii otoo hin ta'in amalaadha. Qanii biraan bal'inaan siyaasofsiisa. Hadhaaf nan sardaba. Maalo, kanaan booddee si waliin jiraachuun qophii hunda xumure. Kanaaf tole naa jedhite hadha ganna lakkise. No, kun si boyyomsuu miti. Hadhaaf adaadaa kun sa'aatiin nuti waa'ee eeyyamsiise natti ooliti. Kanaaf yeroo biraaksi. Narraa bayi! Bayi! Cabsa. Nee gini. Malam dia mama. Nen ordo fisin jenne maaf no ordo. Hai, ani sordofu ko miti. Ilma keenya dhugaasa garbicha abbaa kee qaxaree mana sii kaa'e sana adda diiguusaaf gaarii tokko nan gadda. Gonkumaan na goyyomsuudhaaf iyyaali. Maaliif odeeffannoo dabalataa barbaadde? Maali kunoo? Laaleeti kan odeeffannoo dabalataa. Lali?
obsa. Lali edaa jaallachuun hiikan qabachuudha. Anis baay'een akkan siin qabame nan beeka. Maal godha Lali? Keessi koo garuu baasisitti dubbachuu dadhabe. Lali jechatiin dura naan jechaa turtee ani immoo siin morkaa ture. Amma sammuun koo amansiiseen garaa jaalalaa amansiisuun dadhabe. Kanaaf Lali ani waan fedhe yoo haa ta'u si malee jiraachuu akka hin dandeenye murteesseen jira. Kanaaf jecha ati naan jettee ansi dideef dhiifama siin jecha bakkee guyyaa darbeetti wadhagaretti akka dhuftu siin eega. Keessi koo hedduu si fedhaa jira. Lali maaloo yeroo ittiin qabe siin jaaladha, siin jaaladha. Sabbata mudhiitti dhannaan buufanatti taate. Waa maleeyyuu mammaa kanii abbootiin keenya. Daabboo afaan keenyaan dhagaa afaan nageesse. Kanaaf immoo gochuuf hin qaba. Salphaadha. Galma galmee qabnee galmee soomaana deemnee ilma abbaa hin qabnee imimmaan irraan tunnee galma galmee qabnee galmee sunna deemnee ilma abbaa hin qabnee imimmaan ittinnee marararararra yaa galaana ganaalee hin gongootoo maafee gongootoo. Ya kumal poti ain batu, ma bindu batu. Obsa. Nawam, suaman nanti lagi. Laki duban dalagaan jira kana. Maal dalagaa jirtu? Deemaa qulqulleessee ka'e. Maal nagoo miti moo? Haqa waan isaa keessi kun itti tolan jira. Waan nyaatu si hojjedhuure Waan inni nyaatu sun taane waan dhugdu sii fidu isas miti. Wanti keessi koo fedhe bashannana. maarra koo qabaree qabeenyuu hundumtuu jira waan hundaus ni gochuu danda'u. Aqeetti moorannee seefaatti Isas miti. Ofiin dhabee qabeenya dhabee siin jedhemu moo waan nan ofii koo ittiin bashannanu dhabeetanan. Garuu wanti nan ittiin bashannanuu barbaaduu fi bakkee nan ittiin bashannanuu barbaadu as waan hin jirreef bakkee biraa deemnee akka waliin bashannanuu fedheetanan. Kanaaf bakkee biraa deemnee akka bashannanuu fedhe. hadha hojii garee jira waan ta'eef ana hojii gareen qaba. Ganaan deebi'e mana barnootaatti hin qaqqabu. Hojii garee moo anasii caala? Achi deemtee osoo du'aa kootti manatti dhuftee maal jettu? Ani har'a bakka baay'ee boqonnaa na barbaachiseera. Kanaaf obsaa. Waan nyaanne immoo tolee umaan nyaanne erga badee Obsaa. ciree umaa nyaanne waa nyaadhee hin deemee Osoo na nyaata jettee kensiisee na jedhee yaada. maal taate nama ishiituu nyaadhe umaan nyaanne erga badee hojii manna jechaa. Baay'ee keessi koo dhiphachaa jira waan ta'eef maaloo kottu deemnee bashannana.
galgala bashannana. Achi kami mee cabsa. Kanaan booda garam deemna maaloo anaan baay'een beela'een jira nan deebi'a. Nkoosin bakkeen deemu na faana deemu. Cal jedhii mana hordofi. Kana caala maal bashannanaa irra reenu rakkachaa irra malee. Maal rakkoo maalii argite? Deemi mi'aan beeluu na kuffisuuf. Garuu meetira lama caalaatti faana deemu. Maal kan beeluu jetta? Ani na araayam kubachaa. Meetira lama caalaan deemu. Mootu keessee taa'u. Kan kisah fira qabamu. Cabsa, an kanaan booda isa si faana deemaa jiru. Maali nan du'a? Anuu kanaan ala si fuudheen deemu. Haa ta'u malee garuu maafiyaa kan iddoo kana nuuf iddee dhufte? Bakkeen kuni bakkee seenaa qabdudha. Bakkee abbootiin keenya seenaa keessatti dabarsaa turan. Dafika seenicha daddabi fixadhu waan fixattu an beela'aan jira cireenyaan maal ta'a? Usi seenaa kanas seenaa abbootii keenyas asumaan yaadachaa ciree keessa asumatti sii fideennu. Hin qoosimme boo maal fira wayii qabdaas keessaa yoo jiraatan immoo dhaqna cireenyaan. Obsa asuma turi bakkee kanarra caalu filannoo yoo argameef to'atiin turiin jettee yoo noonan turu.
cabsaadhu. Sagalee tokko dhageessisa jiru. Akka hiriyaa keetti rasaasa adda kee keessa baasa. Nagalaki. Eenyudha? Nalakkisi. Cabsaa. Dhageessa. Joortuu maddaree akka kee kan akka sadii daandiirra kan dhalattee biyya kana keessa jiraachuu osoo hin taane tasuma uumamuun irra hin jiraatu. Ishee akka kee namaafis biyyaafis duniyaa kanarraatii boqochuu qabdi. Kanaaf siin rasaasa kanaas rasaasa qoqqob jedhama. Hiriyaa koo cabsaa. Usii kanaaf ati iccitii bosona kana keessa jiru osoo hin beekin bosona kanatti godha. Hiriyaan keessi dursee boqote. Atis Ana kufatani. biyya keenyaafis namaaf nuufis gufuu kanaaf ati har'a kaastee doonii Hapsa. Mata marine ini.
hojjechaa lubbuu anatti geesse. Fuula dabala haasa'u. Mana koos maatii koos osoo harka dhiigaa mana gumaan taasisin mana gallakkisinaa har'aaf lubbuun keenya. Gara mindeema cabsasin dhiise. Boolla beetesi. Holola biraan barbaachisa. Bayi. Asatti osoo hin jirin. Daf. Magaalaa kana gadhiistee ba'uu qabdu. Dusii taana gaaddisa kunarraa jirti. Hojii keenya. Sagara kutate bishaan raafuu gabbisa bishaan raafuu gabbisa bishaan raafuu gabbisa. Akka baala saafoo bukkee ganna nyaatu akka jaalalaafoo. Buketi walbaatu akka baala saafoo bukkee ganna nyaatu akka jaalalaafoo buketi walbaatu nikee geeran ureeyi narraallee fokkisuuree geerarii manna gorsuumi koyyuu garaani nobsuuyi yaa baabbitti daadhii kooyi yaa harmee koo haadha kooyi. Sena kana damtami na arguf katafatai barota le gamadi kapane kwade dadi jede tambari sokemi fira ko maridos kei fira ko maridos kei fira ko maridos kei farachita gamai inni kani namatai inni kani rejetami Fera muchaketi inni kani nergatai inni kani nifatami bari bari arme koi korma jawetu yai bara wakna mafiyemi ormi mafna matiyai ya harme koya metei ya desu dikatete ya mulmi kesi farsumi irrafta mona gesai Din carreza, ya yo din carreza. Maal gaddi ta'ee teesse? Maal gaddi? Ani ko siif jedhee kan hin asxaa hojii kodhiisee mana kodhiisee akkati gaddi tuuti akkati boostu akkati aartu
akkasitti dhagaamneef jedhe. Maalni gaddi natti himaa akka qabeenya warri kee dukaan si mititi namni qayyuu musha. Maalni rakkina kee natti hima? Maal rakkanne yaada? Ati na dhiistu kophaa ta'uun barbaade. harmada jami sidale na barechai kanarme kabun korami kanarme da benjorai yamuda boran kotumi minandi ofakatai yamuda bongera tumi mikita bafakatai amangesi yotolemi amaya pisompoti amanyata sombati amanyata sombati idunku sayama atiko bishanyake idunta esiadu esana durambate kai Manke tulfate ka anafena olte rakinaf gadado kanafana rigite anohum nankabu watokosi anohum nankabu watokosi godo du ebadu sile ansini hirafadu Senasa akkuma ammas tuuta. Kunin guddateere ka'iti dhaqiti bititi gochee
Mana lagi mesti ikut. Mesti mau nanti sari kasih saya. Toleh. Kau tu nana kita. Mankee tulfaatee ka'anaaf feenaa ooltee rakkinaaf gadadoo kan nafaan argitee anoo humnaan qabu waa tokko siin godhoo du'ee baaduusillee aansinii hirraanfadhu. Bilbileen taatabe wallee manan jirtu silkii bilbilee mana dabnaan silkii bilbilee mana dabnaan sirraa takkoote narraa maddafanii gaafannaan ranna boodatti jirtu jennaanii. Eenyu ture kanaan moo bilbile? Adaadhaan miskoolii godhate. Maaf deebistee bilbiltuu ture? Bare garbicha abbaan koo bitee mana naa ka'e mana sagaagaluuf jetteeti bilbila illee kaatuun si tulfaate ana cabsa harkaa ba'uun hillima hin qabamne ta'uusaan dagati ani immoo boolla ati seente seenee tanan si baasuun kono. Eenyu bilbile? Adaadaa dawwalee kottaa Maal nagaa miti moo? Maal taate? Eenyudha kan bilbile? Adaadaa koo bilbile waan ta'eef deemuu qabna. Maal naguma miti? Sagara kokan wayan no sedemo yero hunda yada yonya tiga batu garako gamadu wayana jarra kokana yero tayadu guba sagara kokan wayan no sedemo yero hunda yada yonya tiga batu garako gamadu Laki Humaayuun taane callisee manta. Humaayuun taane lakki anoo yaaduma mataa kootiidha kan yaadaa jiru. Lakki maal ammoo baate miti anoo isaaf miti
yaaduma mataa kiyyaan cal'isee man ofitti yaada waan isaa ani beekaa. Warra ettani? Haadhaaf abbaa qabdaa? Namni kamiyyuu haadhaaf abbaaraa dhalata. Haa ta'u malee anis ganda qotee bulaa raffisoo qaamnoo jedhamu keessatti dhaladheen ture. Anumaa baratee kutaa ja'a ga'uutii abbaan kiyya nadheen biraa fuudhee qabeenya qabu hundumaa gurgure. Harmeen koos warra ollaatiif osoo oraastuu, osoo qoraan cabsituu, osoo daaktuu fi waan nyaadhu harkatti qaqqabatteetu dhuftu jabaattee kutaa 8 nagaatti. Anis kutaa 8 qabxii fooyaa fideen gara mana barnootaa sadarkaa lammaffaa magaalaa Jaajjii jedhamutti barachuuf hin ture. Harmeen koos yeroo waan akkasii haasofsiisu si waliin galeen magaalaa keessatti hojjedhee tanan si barsiisanaan jettee turte. Garuu maal godha? Tole jenneetu kanaan jiru harmeen koo dhukkubsatte. Guyyaa 5ffaa ishee ciiste. Saniin booda dugda kootti baay'ee kan namni tokko na bukkee hin jirre. Gara buufata fayyaa naannoo raffisoo qaamnoo jiru. Saniin booda harmeen koo hir'ina nyaataa fi akkasumas busaan mataatti ba'uudhaan jireenyi isheen duniyaa kanaaf qabdu daqiiqaa muraasa ta'uuf natti himate. Homaa gochuu hin dandeenye. Galee tanan harmee koo iddoo ciisaatiin ga'ee hooynis galuu geessee laftis dukkanooftee anis harmee koo bukkee dungoo qabsiifadheen ta'a. Saniin booda ulaa sa'aatii 9 ta'u harmeen maqaa koo waamuudhaan bishaan naaf kenneef. Harmeen koo naaf eete gammadeen utaaleen gara golaatti darbee hubboo buqqiseen yeroon bishaan fidu harmeen koo lammata kaatee itti dubbachuu. Hello, Sen. Guddaa sagalatu.
badii amma kana sirratti dalagee bilbila koo kaasuu keeti. Ani hiriyaa dhugaasii malee kan qabnu beekta. Kanaaf dhiifama si gaafachuudhaaf si barbaadeera. Kanaaf maaloo yaadan si mariisisu waan an qabuuf bakkee oolmaa keenyaatti sin barbaada. Kanaaf galatoon waan an gaddu. Ishee olee bulus argachuu hin galatoon. Lakin aku. Maal bulu kan? Baay'ee ho'a miti. Baay'ee malee. Jirtaas. Bittaa tokko malee ta'a. Osoo akka isheetii qullaa buusee daandii irra deemu kan kolfaan ta'an ture. Miseen dursa dhiifama guddaa si gaafadha. Kan hin barreen ture akkan siin jedhetti ati dhumaa naaf taateetta. Garuu maal godha rakkoon na bira. Hoggaa ati ol seenii naan jettu dhugaa natti hin fakkaanne. Haala kamiin akkan qophaa'ee deemes ofan beekan ture. Garuu ergan seenee karooran baafadhee dhaqe sana raawwachuu ka'e afaan damma guute garaa abidda guute nama deessite hoggaa sanatti ani hin bara onnee koo gubatte qabbanaa'uu deemte sana uftee irra marsite akka kanniisa sonaa jirtu irra marsite dhugaa fakkeessite yeroo sanaaf dhugeessite onnee koo aariin gubatte sana maal godha yeroo sanatti ani qaama koo hunda boojitee jirti hunda kanaan jirti yeroo sanatti waan garuu ani isheef booji'amee yeroo sanatti na boojitee jirti. Waa tokko gochuu hin dandeenye. Obsa, ani ko akka ati fatina busheettee tuffatee si busheentu. Garuu jalanfattee hin tufte. Kanaaf waa ishee amma natti hin kaasin aboo si narraa. Ati maal na goote? Abbee kiyya manatti na waliin gashee guddisnee kafanatti uffisnee bakki hiriyaansa dhaabatu dhaabbachiisnee kan ana osoo na waliin nyaatee dhuguutii naqale kan saallee hin rakkisu homaa miti riqicha guddaatu fuuldura isaa jira isa akka inni ce'een baane dhibbatti nadhaman isheen illee barumsa ishees xumurte qabeenyi jira waa hunduu jira isheen kaampaasii deemuudhaaf qophoofteettis. Kan hin jedhu lalini harka koo harkaa baatee kaampaasii deemte. Wayi ana nan godhaaf hin turre na harkaa baatee deemuu qabdu malee keenyame. Kan na gaddisiisu anaan osoo inni deemee jiraateeti. Kanaan booda garuu waan an gaddu qabu. Ishee immoo oolee bulus argachuun koo hin qabu. Wanti guddaan baga inni kaampaasii kana hin deemu. Osoo deemu umurii koo guutuu osoon gubadhuuti hafan ture. Garuu laliin na harkaa baate kunoo mucaamaa hiyyeessaa filattee turte. Jireenya gaarii waliin jiraachaa turanii jiru. Ani garuu jaalala isheetiin gubadhe. Maalumaaf nan deema. Haa ta'u yeroo biraa wal argine bal'ina naasuuf nashi. Hin badiin immoo.
Hello? Maali nagaa miti moo? Achuman jira. Tole. Kana gidduutti maaltu uumama? Amma nagaa na biraa baate? Maalumaaf waan gaariifis ta'uu danda'a. Maal? Ise? Maal taates? Isin banne. Hin banne maal? Hin banne? Laliifa. Lali? Laliifa. Na barbaachofte moo? Isa isheen shaanxaa ishee fudhattee deemuuf jiran hin arge. Kanaafuu nuni teenyu gara Naqamteetti banna. Isaan eessa deemaa jiru? Kaampaasii. Kaampaasii? Eenyu waliin? Obsa? Kanaafuu hin teenyu hin banna. Hin banneetti? Maal godhe beektaa? Eessattuu nu harkaatiin baane? Ijuma keetiin agarte? Ijuma kootiin hin arge. Konkolaataa yaabbachuu deemaa jiru? Maal wanti eessa? Kana. Qolmee kanan jiru? Yoomii kaasaniitu isaan? Hanga yoonaan deemechaa? Isayyuu keessa gara obsaan mana keenyatti galee ji'a 3 guuteera. Kanaafuu kaampaasii tokko nu qaqqabee Addis Ababaa 6 kiiloo jette. Kanaafan daandii irraatti dhabeenyaan. Maalo yeroon gume itti gaafatamummaa mataa keenya kaanee fudhanna. Gonkumaa isaan yuunivarsiitii haa turu magaalaa kana keessatti konkolaataa akkasaan yaabbatan taa'ina laali. Maal ta'e moofte? Anasti beekumsi eeguko uffata konkolaataa galeetiin yoo seeqe konkolaataa qabee dafii maalo. Maa konkolaataa keessa galeen si eegaan jiraan bara. Hamma kana hunda konkolaataan guuttateera ba'uuf jira. Tole buufata konkolaataa keessan jira. Si gadi garagalee jiru keessa. Tole maaloo dafi konkolaataan ariifataadha. Tole dafi maaloo. Shofeera daraake jalalle kootiya kutee biyyaan bahi kanaan biyya ormaatti maaltu na yaadata
sodaachisa kootuutii deebii balleessuu